hangam yoo jabaate. Diinatti michoomuun mul'ata ofii ganuun abdii kutatanii rakkoo saba ofii ijaan qofa laaluun gurra cufatanii kan jibban jaallachuun kan jaallatan jibbuun hangam yoo jabaate. Abdii dhabdee taa'uun karaan ati deemtu hangam yoo fagaate. Isa argaaf jibban argaaf mararfachuun filachuun hammina hangam yoo jabaate. Kabaja jibbanii filachuun salphina. Bittaaf gurgurtaadhaaf faddaala ta'anii gabaatti of baasuuni adeemsa jalqaban osoo galma hin geenye karaatti of raasuuni hangam yoo jabaate. Kan jedhan mormanii kan morman amanuun hangam yoo jabaate. Aarsaa dhugaaf baasan gurgurtaaf safaruun hangam yoo jabaate. Kan dur ijaan laalan libsannaa lagachuun hangam yoo jabaate. Sobaan michoomanii dhugaarraa baqachuun hangam yoo jabaate. Dhugaaf kakatanii deebisanii nyaachuun hangam yoo jabaate. Koo jechaa fuudhanii deebisanii laachuun beekanii wallaaluun ejjannoo jijjiiruun dantaaf bitamanii limmee gantummaatiin dawaa daguu fudhachuun sammuu of hidhanii isatti abdatu diina isaa duratti abdii isaa nyaachuun mararte akka lubbuu oolmaa isaa dagattee badiisaaf laachuun hangam yoo jabaate. Afaan lama baasuun achiif as goranii garaan summii baachaa dhugaa sabaa haaluun afaaniin tolanii moo siluma kaayyoon kee sobdee isa fakkaattee qaama isaa nyaachuudha. Inni si amannaan kiyyoo kee itti xaxxee diina isaaf laachuudha. Moo maqaa isaan daldaltee dantaa keef buufattee sooromtee galuufi moo siifan du'a jechaa isarratti maltee diina isaaf maluufi moo maqaa isaan of waamaa akka ummanni jibbuuf shira dalaguufi gochaa safuu cabsu daa'imaaf manguddoo reebdee kabaluufi moo maqaa isaan beekamtee daldala dhuunfaa kee waan daldaltu seete. Yoo akkanan taane dhugaa hunduu beeku maaliif irraa ceete. Amantee fudhattee siifan wareegamaaf sagal kan dhaadatte sirratti amanatee warra wareegametti maaluma dhaammatte. Bu'aa ba'ii qabsoo hundaa osoo beektuu karaa buutee kaate yoo gantummaan ta'in yookaan fakkeessituu kan biraa maal taate. Eeyyen homaan taane wanti taatu hin jiru. Gaafatama jalaa sobdee hin miliqxu of hin subintiru.